Wayi na arrabsaan turre isin mana banatte. Wallaahi. Wallaahi billaahi. Nasraan bari wanni keessan hin tuqinaa. Maa quraan akkasi qaraata jennaan na arrabsite bar. Akkuma akkasi gaafattaree namni hanguma beeku qaraa. Hay miidiyaarra namni waan hin beekne caccabsaa quraana. Quraanni bar kalaama rabbiiti. Jechuun caccabsanii hin baratanii? Garee seentee quraana garee quraanaa masgida dheeyxee masgida caccabsitee barattee asirra dhufte. Malee ol baatee kanuma hin beekne kana kalaama rabbii akkuma garte goota. Taphantaan quraanii rabbii taphataniin hin qoosaniin. Na harka na harkaan jaaniin. Dandeessu jee hundi. Wanni taphataniin hedduu roka biraatu. Si galee? Ani hin beeku. Akkuma fixadhaa. እዛ ብትጨርሱ አሪፍ ነው። አነካኪና ጎድና ባረከላሁ ፊኩም መዳም seenaa qofa taaptabii naa tolche warri kaan taaptabii naa godha warri na jaalattan. Awo. Ani kun ilaal waa'ee quraanaa keessa illee jiru waa'ee taaptabii keessa bicha jira laal. Baarakallahu fikum taaptabii bicha tolchaa. Maafii liquu, maafii gandummaa, maafii ciqiciq, maafii girgir. Ciqiciq girgir. Yoo si ashannafu ruuzi xirees battee Allah fattashii. Ishi tap tap godhaa faamilee faamileen qabu warra giiftii naa kennu tap tapuma godhaa galatoomaa faamilochi. Ruuzi xiree. Faamileen tiyyi ibiddaa bar tap tapiidhaan tokkoffaadha. Maa ijoollee tiyya geessi ijoolleen tante. Wali guurrattee akkanumatti hoolata wali guurrattee teessa bilaashii. Abbaa feete caalti. Eh? Ijoolleen tiyya tap tapiin abbaa feete caalti. Ijoollee tiyya hin geessu dhiisi. Faamilii qulqulluun na jala jira warra tap tapii silaa leenca qabaatanii leenca malee hin darbine. Fannaan. Ijoollee tiyya hin geessu. Ijoollee kiyya immoo hanga fedhan taaptaapii tolchuu baatanillee wanni godhu maqaa isaanii gadi. Uummata fannaan ijoollee fannaan fannaan na jala jira fannaan uummata qashtii. Wiinii qabda garuu wiinii kan kee kana taaptaabii sirraa fudhan. No wiinii waan hin taane hin balleessin amma walii galla. Hin balleessa giiftu mana haa kennan ijoolleen kee taaptaabuma haa gootu. Ijoollee kiyyaa waan lafa balleessuuf fakkaata. Waan siin jedhu. Ibsaa. Oh. Maalii wal fuudhuu saltitti amma nasratti addan muree bar dubbii san soffitan. Akkasi faamilii tap tap copy link share faamilii ah I love you wallahi faamilii tana moo wayi faamilii tana moo mataa kiyya gubba jirtan isin ummata fannaan wallahi billah ramadaana kana. Afaan dhageessa mataan jabaatin eessa biraa deema. Ha? Dubbii amma sin jedha sammaa diddee hoo. Wal fuunaa moo? Ee. Saati giseen si fuudhe maal naa goote? Dhalaan kan maal si gooti? Way ati fi ilmoodha ilmoo fuudheen deddeemaan dugda kaadde. Aboo umriin kee 33 sin jedhe ilmoo maalii haasofta? Isi ilmoo umurii ati umurii akkanuma isaa battaati. An TikTok kunuu kasi teessise siin ajaa'ibee barra ijoollummaa keetirraa TikTok kunuu kasi teessise kasi hin darbin asirraa. Maaliif? Ijoollummaa kee ilaalee ka TikTok kunuu sin darbin niin ajaa'iben TikTok kana wallah. Sababa takka faamilii akkasi. Wallahi baran Ha? sawannatuma koo ijoollee fakkaata malee ijoolleen ni bara. Meeqa ichi deem? Maaliif hin deddeemaree duba deddeemuudhaan namni tawassana? Ijoollee kaate ijoollee addee bar ijoollee bar wallah. Alhamdulillah jii TikTok osoo ta'e. Aramma ijoollee tana fuudhee duyda kaadhee siin hin deemu. Namaan sirraa eegamo. Ijoolleen sirraa dhorkamo. Mee akkamii si godhe si fuudhee naa himi. Waa naa godhuu hin dandeessu. Dalaguu hin Ijoollee maaliif irraa dhorkite nama maaliif irraa eegdoo? Si tumti kaa ijoolleen shamarri tagaarte si tumti ijoolleen si tumti xiqqoodha nama ofirraa qabuu hin dandeessu. Hayi. Allah maqaan na badee waaqa kiyya. Ani ofirraa dhorka. Ofirraa dhorkuu hin dandeessu lubbuu waaquma rabbii himi ofirraa dhorkuu hin dandeessu hin jirtu ati ifuu maal ofirraa dhorkite. Ati xuuxuma tana naa nyaadhu xuuxuma tana naa xuuxeetu xuuxi tanuma naa. Amma dura jaarsi kiyya fuula dura na fuudhu ijoolleen irraa dhorka jechuudha. Gizee guddatte rakkoo qabdu kaa gizee guddatte si fuudhan hin mangeenye heeruma. Heerumuuf hin deemaa amma. أنا ما في. هذه موجود ليش ما؟ هذا ما في. Isaan natti fata guys. ليش؟ شباب كبسوا شاشة let's go يا جماعة. Ibsa. Isaan natti Refere family. Tosh godha. Ani namni itti heerumuu barbaadu iyyuu ijoollee akka keessanii nama umree guddaatti heerumuu barbaada. Wallahi. Wallahi namni akka keessanii kun akka inni akka dhate garuu hin fedhu iyyuu ani. Akka gizee akka keessanii kana gizee jette. ظبط لي بابا الكاس ولا Ka akka kee shabaaba miila keetii kana hin heerumu. Waa sin gaafadhe, warri mana kee keessa afaan Arabiffaa beekte moo afaan Amaariffaa beekte? Tap tap godhaaree nama dura takkaan jirtan. Let's go yaa jamaa, tap tap yaa naa gootan maal qaba? Tap tap yaa jamaa, let's go. Tap yaa jamaa, let's go, tap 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 tap. Yeey. Waa sin jedhe dhageesse? Nama akka keetii kanatti jiruu, nama akka keessanii kanatti iyyuu hin heeruman. Dudullacha kanatte. Innawaa ijoollee naan jettanii anuu ijoollee isin hin jedhu jechuudha bara. Innawaa naan ijoollee isin hin jedhu. Lubbuun. Sun maal naan jettanii? Lubbuun cinqaamee areeda hin baafne barate. Ijoollummaa keetirraa. Haa? Areeda hin baafne barate ijoollummaa keetirraa. Dhalaan areeda baasti? Maaliif hin baafne? Areeda yerootti? Hojii qaba mucaan. Dalagaan qaba wallahi, dhugaa itti wallahi. Dalagachaatiin kan olaal dubbataa jira laal. Shogol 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 shogol. Takkitti inni yaa lubbuu keessaa na dubbisa haa ol jenna. Bareedduuti. Aboo konka lafti Ramadaan gaafaanii waa dubbachuun gaariin ta'uti. Osoo nani ati minaa sa'uu wal jala jennaan aadaa waleettan dhalaadha. Maal jette? Kaasi ani akkatti hin jedhu, akkamitti wal jala jenneetta dhalaa biraa hin jennu. An dhalaa gurguddoon fedhan, dhugumaan si himaami. Haa? An dhalaa gurguddoon fedhan, dhugumaan si hima. Gurguddoo yeroo jettu Gurguddoon fedhan. Warra gurguddaa gurguddaa sammuu. Gurguddaa gurguddaa. Niimoo ayyee ta'u warra ijoollee kana barbaadu hedduu jira. Atileen godhu baay'ee. Gurguddaan fedhan. Ibsaa, warra mana keetiitti hin kottu, tap tap naa godhaadhii, warra mana kiyyaa na didaniiti. Arrabsi warra mana keessan dura. Akkam jedhee isaan arrabsu? Maal isaan arrabsu miskiina? Faarsi ijoollee mana jaalibsaa faranjii uummata leenca jii. Faranjii. Ijoolleen mana warra ibsaa dhuguma uummata leenca, ijoolleen tii maal yoo isaan tap tap hin goone dhuguma rabbiitti. Faranjii. Godha. Intum faranjiin. Faranjii. Godhaa warra mana kee keessa. Yoo gootanii anillee ibsaa akkasinii jechisiisa, jabaadhaadhaan godhaa. Sumee, push maan goone ati? Qaallitii push godhi. Ufeeti leenca sirra darbaa qaallitii maraattu. Push godhi, yallaa leenca gaddiisi. Leenca gaddiisi, dhageessee. Yaa ambassaa ka laqaqo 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 ambassaa. Maana qobaltasa. Waa kolfaan mi ka iyyisiisu kuni. Kolfafaan hin dandeessu. Ka kolfaa gosa biraa yoo ka kolfaa laa kan. No, kan. Tap tap family, tap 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 godhaa family achi. Tap tap hundi keessanuu. Tap tapii godhaa, dhageessanii. Shabaab, let's go. Seefuu. Seefuu. Wayyee, Nagaa fayyaa. Kaffalii na godhaa family. Nagaa alhamdulillah, akkam jajjabaattu? Jirra, jirta. Alhamdulillah, siin qaalii. Baga jiraatte. Kun yoo biraa jennataa godha family. Sumee, maaliif leenca gadi hin dhiifneeti? Taate giiftarri kunuu takka waan gadi hin dhiifne, akkami miskiina mana madaamiitiin waan haa kannetta. Awwa, qaallittii tana miskiintitti. Bayni yalaa deem. Eessan dhaqaree deemee? Ababaa bana Diasporaa ababaa tana dhufee. kennaadha. Ababaan eessatti geemni na biraa geema kam taphatu jirta? Malkaame, thank you. Haa? Maal jette? Geema tapha na biraa meeqa taphataa deemaan jiru kaa, geemni 18 irra isiin jirti, ati immoo 173 jirta. Ka dura argu jirti isiin, ka amma argaa jirti. Dura harku jirti. Siin ati leencuma gaddii isinii isaaba. Leenjii isaaf Ay, qoy, dhugaa harkaan jiru bar, mee qoy, bu'een deebi'edda kan beezzalaa. Ibsa. Galatuma argata. Obboleessa kiyyaatu qabame, sagalee naa ta'ii. Keessaan na dubbisi ishii. Keessaan na dubbisi. Ababaan qabdu tunis yaa qaalittiin rakkattuun namuma ababaa banuuf illee yellam. Eenyumaan? Ofiituu qabdaa ati kanaan naan jettu. Naa bananii baran. Keessa iskii mee naqattee natti agarsiisi. Kabbish jajamaa tap tap godhaa. Naqattee si qaxxa'uu irraa qabu. Ati hojiirra jirtaa'ii seeraan teessee geemii taphachuutti hin jirtu malee wallaahi share godhadhee sin qaxxa'an ture. Anillee seeraan hin taa'utti hin jirre malee akkaan share godhadhee si qaxxa'u waan beekaa bara. Seeraan geemii Kanaafuu daqiiqaa 10 dhuma wadda baana. Tap tapii naa godhaa nama biraa jirta banna. Ishii kun. Yeroo teessu yeroo qaxaatii wal qaxxaanu wokkaa mala keenya isa wal qaxxaana. Kana achi amma maafi. Tole qonjo. Tole bareeddu. Akkas. Dhumee dhumuu baatu. Shabaablee. Na heerumtu? Siin heeruma rakkoon qabdi. Maaltu si godhaati ijoollee naan jettee alhamdulillah. Auzubillah. Dhuguma ijoollee waan lubboo. Areedan baafnee irratti hin gamma. Tabalaa ajaa'ibaan fuudha taa'ina laali iid irratti isoomaa booda. Mee wal heerumnu? Dinne ammas kadhannaan zabana dubartii nama kadhattee dhiirti nama diddurra jirra. Deem live irraa beeka isaan walii galla. Asirra walii gala malee keessaa maaliif walii gala? Lakki namaan nu dhagaa asirratti nu waraabbatanii. Yeroo waraabbata waan baalagee haasofne moosii waan fardii haasofne. Ati guyyuma tokko shiita sii kaatu sin harku san. Hayi maa ijoolleen namni nu jiijii kiyyaan afaanii baafatteeti warra harargee naan jetta shiita uffadhee yeroo hedduu shiita uffadhan nan agarreeti. Agarren sii shiita uffata wallah. Hayi ijoollee wallootu na beeyti moosii harargeen na beeyti fayyaan qabdu ati akka warra harar shiita uffatte naan jedhanii. Mee gisee shiita uffatte irratti ergi ganaa. Hayi viidiyoo ta'e jalaa seente amma uffatni shiita uffadhee viidiyoo posti godhe baay'ee tokko bara. Ijjiin hangartu waran. Amma dhagee hawaasitti magaafan kee harargeetti heerume warri walloo waraana isin bananii akkam taatan? Wal hararge silaan heerume. Amma kee harargee wajjin heerumuu ida boodaan jedhe. Homaa sin godhu haa yoo harargetti heerumte rakkoo qabdu. Warri walloo waraana isin bananii akkam gootan? Warri walloo hii? Waraana isin bananii. Noon banan boy. Hin banan diisan Taayilaan. Walloon harargee ni jaalatti. Ayyabtee kutaa biraatti yeroo bakka hasaabee qayyirraallo. Halar wal heerumnaan deemin hangaan tokko. Faamilii warri taataa gootan galatooma. Kottu ani amma deemuu kiyya. Bye, Taye. Ayo, Ciao. ciao.